እሺ ሰገሌ ዋቀዮ ከሳ ለፈተኮ ድብፈነቱ ዱቢ ሰገሌ ዋቀዮ ወልበጭኒ ለኬኛ ጥሚቶ ሰድራ በቆናፉ ለቆሳ ተኮራ ካሴ ነንዱብሳ ከዘዳ ባረቦዴትነ ሞኒ ተኮ አፉሮተ ወላልች ሶፊ በርሲሳ አፉሮተ አሞታ ዱካቡኒ አማንቲ ወንጌላራ አካ ገራገላን ማጫምኒ ቁልቁሎ ከሳ ባሴ ዱበት ወሪሶብዱን ኦፊናርግኔኒ ያኒ ገራ ኢሳኒ ዲሚናን ጉበሜ ምልክታሴ ጠና ጎደቴ ካን ኩን ጃራካና ወላልች ሰኒ ገረገልጨኒር ኢሳን ኩን ፉዳ ፉዲ ቪ ኤሩሙን ኛኒ አከሲ ቪ አከሲኛቹን ኦዋደጀ ዋቀዮ ገሩ ኛታ አዳዳ ከና ወራ አማናን ወራ ዱጋ በኩ ብረጋን ጋኒስ ገለታን ፉደተኒ አከኛታኒ ፍኡሚ ዋንተ ዋቀዮ ሙንድኑ ጋሪ ዋንተ ገለታን ፉደተ ሙከሳስ ሂርሚን እንጂ ዱቤ ዋቀዮስ ከደንስ ኢሳ እንቁሌሳ አሜን ሜ ሰገሌ ዋቀዮ ከነት ዱበቱፊ ኤረን ከደና አባውንዱ ማንጎቱ በረውንዱ ማሞቴ ከንጅራቱ ቶላፍ አማናማ ኢልመኬ ኢየሱስ ክርስቶስ እንብየላፋ ከንጃለቴ ወቃልመኬ ኢየሱስ ክርስቶስ እንሲገለቴ ፈናገለኒ ፉልፍኒ ሲፋቶ የጉምሳፍ አራረኬ ከሰጅራኒ ለፈከነኬኝር ቦሪስቪስ ጉዮታ ገረፉ ለድራት ሲያማናን ጅሬኝኬኝ ኡንድኑ ሲፍጅራት አመዩ ሲከደና መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን በሩንኬ በሩም መዳሱን ወፍትኑ አቀብ ኢገልመኬ ኢየሱስ ክርስቶስን ቢየለፋ ከነሰጃለት ሰን ቁልቁልሽ አሞታብ ጀሎተ ለፈጅረንቲ ኡንዴን አማን በንቲለፋን በንቲልገራ ለፋጀለታኤ እንልማና ማጋዱሱን ኢገልመኬ ኢየሱስ ክርስቶስን ኪታብ በከጆት ከወራና መሃተው አርከኪ አማናማውል ፑዲ ዱቢሰገለኬ ወረደጋን ያደቀልቢሳኔ ብለጴሳኔ ትጫቢቢ ሰሙን አንስ ካምባና መሃተው ሲምብሮኒ ሰይጣና መቃ ኢየሱስን ከይደመናታኒ አሜን ኤጋኩማ ካናንድራ ሲንቲሜቱሬ ሰገሌዋ ቀዮኬሳ ጢሞቴዎስ በቆና ሰድራ በቆና ፍለኮስቶ ኮረቲ ዱኩበጣሎ ተበረዱማ ካንቸዱ ማተድሬ ካናረቲ ወልወጅኒን ኢላሉዳፊ ሰገሌዋ ቀዮኬሳ ለበዱብፈን ካናራ ለኮስቶ ኮይትደበሌን ዱብሳ በረቦዴትና ሞኒቶ ጎቶ ከፉረ ወላልች ሶፊ በርሲሳ ፉሮታ ሃሞታ ዱካቡ አንያማንቲ ወንጌላ ራ አከ ግራ ገረገለኒ አፉረ ቁልቁሉን ኬሳ ባሴ ዱበታጀ enga barum barum sakana kiyatti dukku badalota baraduma kanjedu aloni ba injirenye isani kiyatti goftaf jiranna kanjedan namumman jirenye kristosi injiranne batani kanade man ba injiru kana bi madrenki enyakuni barrekun bararaki safi baradaloni jirenye sani wanta waqayon barbanne kiyatti dabarsani jiratan ba insani nijirat garu waqayo ronduma sagale satin kanini dubbatu waye baraduma guyota garabo det jiran kana ofe gannofi garafu ለራቲስ ጅሬኛ ጎፍታብ ጅራቱ ጅራተን ያከደርበኒ መጫምኑ ቁልቁሉ ረደደቤኑ ያደጭ ወንቲኑ ይጉረጉ ያጉያ ከት አገኙ አርግኑ ወንታ ኡማምኑ ቁን ጎፍታብ ጅራቹ ዳብ ኦፊሳት ቢታት የጅራቱ ቶንታኔ ያደ ኦፊሳት ይቢ ያደ አዱኛን ገዲ ፉደ ዱካ ጅራቹ ዳሎ ተበርባዱ ከና ኢየሱስ ክርስቶስ እስከነኒ ዱበቻቱሬ ጉዮ ተገርዱሞ ባይ የሶዳጭ ሶድ ኢልማንና ሞታ ባይ ንሰከያት ቢታማኒ ጅራቹ ዳብ ጅሩዌ ዋንቲ ልማና ሞታ ከአት ቢታማኒ ጅራቹ ጀዳን ኩኒ ኡኩቢቼ ሳ ኢልማና ሞታ ቲንፋዩ ኢንደንደኝ ሰናት ኢሳ ኢልማና ሞታ ጅረኛት ቲንፍዱ ኢንደንደኝ ሰናት ዋንሲን ቡኬሰቲ ባለእስራኤል ቦጁ ከሳ ጅራን ከሳ ዋቀዩ ሰገለ ተቆ ኤርሚያስ በቆና ሰደለ ኮሰዲ ደም ተቆ ዲደሚ ለመረት ዱበቴ ዱር እንዚ ሰምኒቆ ጋቲ ጆሬ አኒ ሰበቆዱ ካንጆር ቆሪጭቲ እንዲበተኒ ፈያን ግላር ከሰንጅሩ ሰምኒቆ ገሩ ኢንፋይኔ ጀ ዋንቲ ዋቀዮ ሰገሌ ቀነ ዱበቴፊ አኖኒ ሶሪ ዋንተ ከሳ ፈዩ እንደንደኝ ቆርጨ በየለፋቲን ፈዩ እንደንደኝ ከሳ ጅራቹ ሳዱበቹ በርባዲ አርደስ አደም ሰዋቀዮን በርባኒ ከሳ ጅራቴ ክርስቶስማ ክርስቶስ ገኔ ከንጅራት ኡንድኑ ሉኩብቸ ሰበረዱ ማሰናብ ጅረኝ ክርስቶስን በርባኒ ከሳ ጅራታ ጅር አቲ ገሩ ሰገሌ ከነ ዳጋ ከንጅርቱ ኡበቴ ተታናን ጉይቺ ገረዱ ማሱማል አከቴ ሲው ገሉ ደንዳ አሉኒ በሮኒ ገረዱማ ከነ ከሰካን ባይን ሲገሉ ደንደው በርሲሶኒ አሞን አፉረ ተወላች ሶፉደ ተምብየ ለፋከ ሰጅሮ እየ እንጅሩ ሙልጣጅ
Wanti waqayyoon barbaanna irra waldaa kiristaanaa keessa iddoo baay'ee buufateera. Ija keenyaan argaa jirra. Kanaafi wanti wal make kun yeroo qaba yerootti gargar ba'u. Ati garuu dhukkubicha isa bara dhumaa ilmaan namootaa qoricha argatanii ittiin fayyuu hin dandeenye ilma waaqayyoo qofaan fayyamu sana jalaa ooluudhaafi gara amantii isa sirrii wallaalchisummaa keessaa si baasu ilma waaqayyootti amanuudha. Dhukkubni kuni jireenya namoota baay'ee kan inni qabate sossobee ofitti qabe malee reebee yookaas bidirsee ofitti qabe miti. Kan inni ofitti aammatee ittiin of keessa jiraachisu uumama waaqayyo uume kana amala biyya lafaatti kennee waa itti agarsiisee fuudhee deemaa jira. Kanaaf ati immoo deebitee jiraachuu si barbaachisa. Gara fuula waaqayyootti deebitee waaqayyo wajjiniin jireenya sirrii jiraachuu si barbaachisa. Adeemsa ati keessa jirtu adeemsa waaqayyo barbaadu isa sirriidha. Ilaaltee beektaa argiteetta waaqayyo maal siin jennaan ati immoo maal keessa jirta. Adeemsi gara fuula duraatitti adeemaa jirtu kun waaqayyoof sirrii ta'uu danda'a. Itti fayyiteetta dhukkubicha isa bara dhumaa sanatti. Guyyoonni gara booddee wallaalchisoo sodaachisoodha. Wanti wal dhukkuba barroota bara dhumaa ta'e keeyyatti iddoo aarsaa waaqayyo irratti mul'atan keessa baay'een isaanii yoo argine faarfataa ta'e lallabaa ta'e barsiisaa ta'e warraaju kan raaju ta'e kennaa fayyisuu qabaate kennaa garaagaraa harka waaqayyoo keessaa fudhate baay'een iyyuu dhukkubicha keessa jira. Rakkinicha keessa jira. Keessaa bahuudhaaf maal gochuutu isarraa eegama. Bara nuyi keessa jiraannu kana keeyyatti yerootti dhaloonni afaan haaraa fakkeessanii afaanota seexanaa haasa'an iyyuu argaa. Abaatonni kanagaa dubbii afaan haaraa gootee ati dubbattu kan waaqayyootu sii kenneef seexanaa sii kenneen been afaan haaraa haasaa seexanni keessaa yeroo eeyyuu afaanicha afaan seexanaati malee afaan waaqayyoo sitti kenne ta'uu dhiisuu danda'a. Isa waaqayyo sitti laate kennaa hafuura qulqulluu ta'uu dhiisuu danda'a. In danda'ama taanaan rakkinicha isa bara dhumaa keessaa ooltee ilma waaqayyoo wajjin jiraachuun fuulli kee yeroo hundumaa gara isa du'ee ilma waaqayyoo sanaatti geeffadhu. Teknoolojiin biyya lafaa keessaa dhufe ammayyummaan biyya lafaa keessaa dhufe iddoo aarsaatti dagaagee dhaloota baay'een urkaa nyaate malee jireenyatti hin finne. Ammayyuu doonina xiyyaabbattee seentu siin caccabee galaan akka gadi seennetti ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin ofitti deebise. Isa wajjin jiraachuu bare. Ijaarsa fuula qulqulluu dhiigee ijaarsa mataa isa kan ijaarrate kuni hundeeffama xuraawummaa irraa hafuura rakkinaa maddeedha malee isaatii hafuura waaqayyo ilmaan namaatiif kenne sitti hin fakkaatin. Faarfachuu faarfattee raajummaa raajjee lallaba lallabdee kadhata kadhattee barsiisa barsiiftee kennaa gurguddaa ittiin namoonni si argan of harkaa qabaattee kan eenyu akka ta'e gargar hin baasu taanaan qubeellaan qubatti godhatte kun bara booddeetti si nyaata. Dhukkubni keenya inni cimaan iyyuu imannee fayyuu dhadhoof kanneen wajjin du'uu nutti baay'ate gatii ta'e. Harki waaqayyoo immoo warra kan isaa ta'an gara jireenyaatti fiduu barbaada. Wangeela Maatewos boqonnaa 8 lakkoofsi 18:22 waaqayyoo akkas jedhee Yesuus Kiristoos jecha tokko dubbate. Akkuma waaqayyoo barbaadu seexannis iddoo aarsaa namaan barbaada gatii ta'ee fi lapheen nama gaarummaa rammi nama seexanaatiin gatii guutee fi waaqayyoos kan inni dubbachuu barbaadu lapheen namaa keessa iddoon buufata waaqayyoo baay'een iddoo buufata seexanaa akka ta'aa jiru dubbateera jirratti. Meesha galee waaqayyoo keessaa Maatewos boqonnaa 8:18 dhannee yoo dubbistee akkas jedha lafa sana irratti sagalee waaqayyoo. 8 akkas jedha. Yesuus tuuta sanaan baay'ee naannoo isaatti yommuu arge gara gamaatti haaca'aniif abartoota isaa abboome. Barsiisonni seeraa tokko immoo gara isaatti as ba'anii barsiisa garuma ati dhaqxuu si duukaa bu'uu jenna. Yesuus immoo wangoonni boolla qabu simbirroonnis mannee qabu ilmi namaa garuutti mataa isaa iddootti hirkifatu hin qabu ittiin jedhe. Maali? Simbirroonnis mannee qabu wangoonnis boolla qabu ilmi namaa iddootti mataa isaa dabsatu hin qabu. Kana jechuun akkuma laphee namaa keessa waaqayyo iddoo aarsaa barbaadu seexannis laphee namaa keessa iddoo aarsaa qaba. Isaayyaas 66 keessatti xannoo dubbistan samiin teessoo qolatee jechatamiin lakkooti mana qulqullummaa keessatti naaf ijaartu jedhe waaqayyo gamoo isa biyya lafaa irratti mul'atu ta'uu hin taane keessa laphee namaa sana isa jireenya kiristoosiif jiraatu barbaada. Har'ayyuu wanti dubbachuun isaa baay'ee namatti ulfaate lapheen nama baay'ee gola seexanaa dhiisee gola bineensaa ta'e.
Kana barsi jota sheerati du bacha kan ni jiru na du khabati ni jin ilmina ma dotti mata dabsa tun kan banti wa qabla baume Kolasias sesadura, kolasias bukan nato ko. Laku aku dah seni rati. Segalewa kayo, wa kayo akasumati. Tok ilmu saat imbia lapa akan ume, wa kayo nak tesuma nak ume ni dubat. Biji lapa ilmu wa kayo tin akuma me sabiza kuma me dubat. Isa biji lapa buma me biji lapa tinuma me kanatu. Ibtujre nyat na bejere ilmu anna motar tujre nyagafat. Kan ikut lapai kesan kesan dong kamu jadi farisotan malif kesina mummasani si corak ina kaba gatitir hamina angkang gote burkase tanakan kesan burke gatitir wa kayu saya lalu barban kan afir dosin kesan kabu tinja eti dubat idonan sin kesan kabu gatinjir rep doti mata adab sat dong kamu kan af nadu kabu undan desa ni tinjir darbe makazera kasih itu lo kesat kan afir kambratokum Imo barto da kesa ya gofta dura bakwa wala en akandebu sinkara datinje Yesus garu nadu kabu warri dua warra duanis is duan isani hawala tani itinje namejje kon imo la pe Kristos irjiratu kap namu ma Kristos irjiratu kap idote Kristos bakka kesa kabu kap kanabi inni malje de sidu kabu ndendo anna awalanna kana madwete jira awalchanna kajere ceremony du aga gesunde majere timanna lak warridu andu asani awalata na tigaruna dukabu sikessa la peke kesani dokabatinje garagaru makala la mangidu dabanne inni la yesuzi don qabu sibraje deni brother besa tokoni mona dukabu itinje la pena mate kesena mate inni kampo rae garati garagashu kawalla Jirenyina mumasati gadi si kantai Jirenyina Kristos kesan jirani warren kamni sanatu Amanumma Kristos berang aman Fajun harka waka yo kesati male Harka jalin aki ati taun indam Jire harka Kristos male Harka nama beraki ati intam Kristanum manimmo makatu untani jirenyina Kanavi ati yeron tumaya dunka sarre jiratu inni biyala fatti biyala famu ajiru ko bechi ni beratu makuni amina mota san musa jo che kapati ratai wanti ni godo gotu masa sabara bote ke ati jirenya ti buda kan jar walman ilal jirenyi ke kristos ib jiratu den dewu tirra jirata ni inni nu arda ke satti akbar ba ne tanu kun abboni darban billato blata ni jirenya ti nu fida Garu alon di barat rumah kun jerenya raka baju tu kubat tindu anggota tefu datir. Karena Yesus Kristus si aku riwal lagi so kasih ini wanita ojat amun tu malap enam aki atar gir. Karena di jarak sana nanti kenya sirite jeratu kan dan denyu mani baka jeran walda kristana doga raka rati bana me aku majuru setan nis bal pala nama sa kate me shalo lapo rati kan nibane walda kristana kesa tayan dan labu raju anun jatar. Amma yuati ayadem sa kesa kami akan jadam. Mula tayo hanis kaya ti, mali raka kufta yadat tu jad, mali raka kufta yadat ta. Walal kisoda jad agati tef. Wal danta pella nargame fitto la senne parpane lallam ne yobane, gati nu ma ulal wal date fitta senne male saati, malu madu ka saati kora chun rajrat. Bine si chibarat nu ma, alota ba ye misi sa godate wal date in saan katera gati tef. Amma yo Kristos jirenya ti si barbada male wan bram barbad wan sin ni buket alo ta ba ye ban ra jumma du patan kesan hir kanin bi kala yero dan bi kile gar mana gaw ra ba musa argine ijji baname ga mana gaw mo jama ta usa argine mi li ba ga ba mana gaw mo mi li ra ba mi adem si gunun dino arka wa qayo kesan atin fakkatu kota ya di cin ni dugani ni du bi wa qayo je du sa makate la annana kota dubin sagale wa kayo ni garadu matinu ti dubatu kun e satta kadu gesu da jadu ilalla ukku bicanya tamur jirenya ti debu kenya barbada wa kayo gati de kanabi wansi ni bukiati ito du gati dalo ni ku walda kristana bana te kesa jirate amana mumma kristo du kade debu ni ilmanna mota ki ati mulate wansi ni bukesa dalo ni ku litini mi damutu malta male itin jirata male
Arabara kenya kiati no no jira no kiati wa anarki ne wal dan kene sana tor bedar be mantoni ke sada patani wa ke patani kiati sa gale sa gale wa kayo da gani jira nya kiati arki ne jira ni tide devian tor bensam pata to ko ti tajaji la mani sam badala ma fat wal dan gur gurame ka be nya mantoni do ka gur guramani wal dicha de mini arki ne amantoni da kani pastor in kenya ne kale sa ra chin kenya kale sa o jira wal da gur gurate so ke ra kanjo sa gale da kenya ammayu u ganji de nya na ma ke sa to jirate kristos ku kamne wal da kristana to baname Waqayyob jiraanne jireenya kristaan ma dhugaatoon keessa jiraate waldaan kristaanaa qabeenyis amantoonnis duukaan gurguraman maaltu ta'a malee gadhabbinas rakkinas qeexxamanteen abbata eeggachuun qabeenya dhabuu yoo ta'es argachuu keeatte waaqayyoob hojjachuu irra jiraata gatite paawuloos rakkinasaa gaafa dubbatatu rukuttaas irra ga'e hundumaa siyaasa diriibameera dhagaan dhahameera sobdootaan dhorsifameera qabeenya dhabuun dhorsifameera labonaa keetti dhorsifameera beelaan dhorsifameera rakkinni baay'een irra ga'aniir qorontoosa lammata boqonnaa jaha keeatti akkan dubbatu rakkina kana hundumaa mo'e akkan darbes waaqayyootti dubbate. Kunundi nuka mulete walda kristana kiati. Amma safagote tok amnu ni buke kenya kenu darar. Amma safuke kenya tikuba tok amnu ni nano kenya jirusun argame janel manna motaba ye jekar. Ito siti walda kalesa kiati urte kiati rete gabergit. Rajiri ni kalesa kos basari ni kalesa. Walda gurgurate miya gurgurate. Laba bradi emetin nasin jalan. Walda rete kesa raba chuba milah kamakati kabaton imbeku. Kot. Ukan jirenya. Biya la patu walda saqate male walde ci kristana miti undum tino walda kristana tauda maqa kristo sawame bi maqa kristo setin argina setan namma bidda sami bu setiyun tajajila jere sagale wa ka yogati de setan namma wa andin qojete to yobiya la faqiya to jachu dab jere gati de qube la qubati ka ateni tajajilu ku shirida kudama mo bo balat ba ateni tajajilu shirida qoricha gore ateni tajajilu shirida me khotu sakantu shirida in ilalla Akamit il kampi kilete biye dabam akamit minli biye dabiye dabam afura dukanata afura dukalamba bu bulcheto so marbat u gabate ile asa moskiatte karadi din kisisa afura moda timbasam baaje sala genyer garu wa qayyar ayul manna mota karaji renya qama male karaba din sankam u kumni biye la fatin il manna mota mo doktor rarge fa yesu indende hospitali sakiatte nargam il manna mota baaje likem shawki ajirachsa ke sabo barbadetana Wan kesa jirtu kesa kai dammaq lafa jirtu moya tat kana jirenya ke olfa chu dandes kana bi wan ba yene marakis wan ba yargine fulli wa qayyo wa yekenya be bada kan jedo imben akawal maketti mo famiti akawal maketti mo famiti goyyan ol ichesa gudicha cida gari sanarratte hundinu gargar bani jirenya do mata mata san yargachu dabje akawal maketta famiti bartoni gota kuda lamanu barsi saje dani wa mamale uma fannorat inni kan ilma hamate dosat de begele inni dugabte mugaru gargar bayr yudan qabenya bate barti barsi saje de wa me dave jirenya de qe barsi sa gota te len lamun dende isa duma dunga te ken nebra gele gati de aloni gunis qabenya argani kristo duka bu angati te guyati qabenya mot ma wa qayotin barbaram ne dufaji qabenya kenya nugudi chole chabanti wa qajaratu gati de walmake akmate ti fufaytani ne gina wa kayo gargar base warra jirenya barbadan gargar bafata kudala manke sa tokko binesa kate wateran onkela yo anso konna jake isulun ke sa to pade barsena kenu dabjiram ana jirani barto ni gafala bautalan garusa kamakate gargar base timira ar askan sinin jachu barbad sakam akate gargar ban yargina enyu to kubela du kanakate kajirun be enyut arka waqayyo kesa kanjirren gen millati qabate iskifate afan bane gurshar kafate gafa sadu made barse kanken bartota gofta kesa jir arras walda kesa jir arras iddo qabate ta gubay gidduta arras barfatate ta arras rajiteta arras lallabate ta arras rajiteta agaru guyya sadu mate gargar fo marrakatin inni dofu je dabban yohannes cubangam inni dofu abidan sin cuba farsar katibati adem girdib challa gargar basa dofe wal make afamiti gargar basa dofe dake gargar bafa dagati def kanafi bayes rakisu marbadu kun dukuma kana calmati dawa kan nabe biyala bake hatti kan namaje kostalas kan nabe ju mane rukubeche Ukuba beyer baradu mani jete ku mani na jechu yodan dese kan kana calmati samun alo ta jete man abar sifate kan gari ge dise setan nu amba ye qaba
arralenji fate kan lafa kaate setani waan baaye qaba biyi lafa ofiisa ijaare eeggachuudhaaf loltuleenji fate akkuma ofitti naanne setaa setannis guyyicha sadhumaatti lolemmuwadha jedhe ilmaasaa lolchifachuudhaafi garaa lafaa jalattis ta'e irra lafaa irrattis ta'e leenji fataa jira garuu ibidda afuura ilma waaqayyoo keessaa bahu hundra dhaabbachuu hin danda'u walmakee hafa ta'u hin taane gargar ba'ee calalama wayyaa waaqayyoo hin gaasu daadina. Kanaafi uumama namaa kaasee amma har'aatti iyyuu ilmaan namootaa gidduutti jireenya sirreeffachuuf dhiiga dhangala'e sana kan yaadatan baay'een isaanii waa'ee kiristoosummaa keessatti kan dhagaan gara guyyaa gara guyyaatti aadaa dhiphataa adeemaa jiru. Dhiphinni isaanii kun maal akka ta'e garuu nuuf hin jiru. Roomee boqonnaa 8:22 irraa kaasanii turtan uumamuu biyya lafaatti kaasee dhaloonni aadaa dhiphataa ciniinsifataa jiru. Nuutis akkuma kana aadaa dhiphataa jirra. Inni biyya lafaa kan isaa geessifachuuf ciniinsifataa nuun immoo ilmi waaqayyoo yoo dhufannee ciniinsifataa jira. Maaliif dhukkubicha dhaloota nyaatee liqimse jalaa baafachuudhaaf dhukkubicha biyya lafaa fudhatee sokkee jalaa miliqsuudhaaf hin adeemin kiyyootti dirmita sagalee waaqayyoo faarfattoonni baay'eetti faarfatan yaadattu akka deemtetti milkoofta ta'uu hin taane akka gooftaaf jiraatetti milkoofta gatii ta'eef. Akka biyya lafaa kee adeemtee fi itti milkoofta ta'uu hin taane akka laphee kee gooftaaf kennite itti milkoofta gatii ta'eef. Heeyyee prosperitiin baay'een gaggeeffamaa jiru qabeenyi baay'een ittiin tuulamaa jiru afuura qulqulluuf tuulee fi afuura maatti tuuleessaa waaqayyoo dhimna sakkatu waaqayyo gargar baasee beeka gatii ta'eef afuuricha afuura waaqayyo maki waaqayyo yoo gadi qotahee beeka gatii ta'eef eenyu ijaarsa maaddii ijaarrataa akka jiru beeka. Namicha addunyaa kanarraa sooressa kan ta'e Helen Marks namichi jedhamu guyyoota gara dhumaatti badiinsi gatii dhufaa jiruu fi garaa lafaa jalaa manan ijaarradhee kaadhee qaba guyyicha tooluu hin danda'an biyyi lafaa ofii isheetti dacheen kun iyyuu ho'a afuura waaqayyoo keessaa ba'uun ho'a wal gadhiistee baqataa jirti. Inni immoo garaa lafaa jalatti hin jiraadha dhiyaate inni garaa lafaas inni garaa namaas inni garaa galaanaas eessa akka dhaqu abidda afuura qulqullutu gargar baasa. Kanaaf. Haalonni rakkisoo mul'atan keessatti baay'een sodaatiin lammiileen keenya akka dubbatanitti allaattiin deemtee boonni ishee lafaa jedhu. Allaattiin deemtee boonni ishee lafa. Amni hojjetame booddeensaa hundumtis harka waaqayyooti calalamachuu barbaade. Amni hojjetame guutummaa isaayyuu harka kiristoositti gargar foo'ama gatii ta'eef hin sodaatiin oolichi. Millaa fudhatee dhufa ta'uu hin taane meeshaa nuukilaara baatee dhufa ta'uu hin taane afuura funyaansaa keessaa boota abidda xaafu godhudha. Ibroota boqonnaa 12:29 waaqayyo keenya abidda xaafu godhudha jedha gatii ta'eef. Abbaa koo iji koo gara kee lala hin barreema diinormaala waa baay'ee yallee hin beeka ilaalee gargaara. Harka koo sitti tolfuu dandeenye gargaarsaaf sitti amma Abbaa koo natti gad jenne yaaddoo koo sitti tolfaafadha eenyuudhaan beekaa kan biraa si argaa nyaatee bareera akka jaallattee na godhi harka keerattuuf.